Kunoo bara sana, bara quufaa sana. Waaddii boqqolloodhaa yookaan ammacaasaa, kichuu cuuraa buqqee laancoo xobbeesaa, galabii lojaasaa raafuu qajorooroo, dafaqaa mimmixaan buqqee baqqaana saawaa boqqolloo maroo, qochoo faffeelliisaa dibaasaaf gojjolaa, ukkaamsaa moseedhaa ancootee akka dullaa. Silaa waa akka dhadhaa foonii tumaamessa hoolaa, tuntunoo dibichaa reeka xobbaallaa, waa akka nadhii dammaa, waa akka xaafiif coomaa. Nu isaaf toobbata afaaniin hin qabnu gabaatti gurgurra. Horiitti geeddarree gibira gabbarra. Dharraasaa obsinee ofii agabuu bullee isaan ittiin soorna. Kunoo bara sana saaphura midhaanii balfaa warra kaanii maatii koo wal geenyee cina biddaa teenyee marree afaan wal keenyee argannaan baaduu sakantaraa furdaa dhabnaan cariidhamaa waancaa isa guddaa irratti habbuuqnee kalee ittiin kaafannee kan dafqanii nyaatan uggum ya mi'aasaa jennee takka baacnaa waaqa maqaa dhoofna. Dacheenis faarfanna nagaa ishees gaafanna elaa akkana jenna. Dache nagaan oolte yaa ishee niitii waaqa. Irri kee midhaanii jalli kee bishaanii jiraan sirra fiiga du'aan sirra ciisa. Callaa magarsita namaaf dabarsita. Yoo sitti awwaalani nan ajaa'en jettu sirra yoo qotani nan madaa'en jettu gara bal'eettii koo ati nagaan oolte ati nagaan bulte jennee qoqqoran takkas qoqqofalla. Bara bokkaan badee maddi waaqaa gu'ee gombisaanis onee caamsaan saawwa fixxee abdiin namaa du'ee yoo humni isaa jiraatee duddi lafaa kaate. Takka mana seenee takkas manaa ba'ee takkas hamuummadhee takkas kukkufa'ee haadha manaaf maatiin wal argaa qaana'ee ollaan bitaaf mirgaa namni hunduu jeeja'ee kunoo bara sana bara badii sana gobo corroon sirbee waraabessi mimsee wangoof sareen diidaa reeffa dhala namaa ija quba keessee bineensa daggalaaf cidhaaf sirba ta'ee wal ari'ee gaansee waaqnurraa hirdhisee isaaniin badhaase isaan garaa guutee nuun immoo kakaase. Kunoo bara sana dacheenis gaafanna waaqa sin komanna. Dachee yaa dinqitu yoo sooressa nyaatte isa shittoo qabu hiyyeessan balfituu isa cittoo qabu.